Jooyyaa hordoftoota chaanaalii keenyaa nagaan isiniif haa ta'u. Qabxii foorii qabaachuu qofaan jireenya milkaa'aa rakkoo irraa bilisatee jiraachuun gahaa sitti fakkaata? Addunyaan har'aa namoota ragaa barnootaan ilaaltee isa gireedii olaanaa qabu bakka gaarii, isa hin qabne immoo bakka dhorkachuu irra hin jirtu. Kan isheen barbaaddu nama barnoota qofaa fiigsisu osoo hin taane nama jireenya isaa ogummaan bulchuu barbaaddi. Jireenya ogummaan gaggeessuu jechuun maal jechuudha? Beekumsa daree barnootaa irraa argattu qofaan dandeettii rakkoo hiikuu, maallaqa horachuu fi namoota walii galuu guddifachuu ni dandeessaa? Kun tasuma waan hin yaadamne. Har'a wantoota 5 barnootaan ala jiran jireenya kee guutuu jijjiiruu danda'an isiniif qabadhee dhufeera. Isaan kana yoo beekta, milkaa'inni jireenyaa daree barnootaa keessatti osoo hin taane wantoota barbaachisoo biroo waliin ta'uu isaa ni hubatta. Warreen chaanaalii keenyaaf haaraa taatan Subscribe gochuudhaan miseensa chaanaalii keenyaa akka isin taatan kabajaan isin gaafan. Odeeffannoowwan garaagaraa jireenya keessan jijjiiruu danda'an qabannee waan isiniif dhiyaannuuf Subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Waliin haa eegallu. Milkaa'ina jireenya keetiif wabii kasiiftoonni jalqabaa ogummaa maallaqa horachuu qabaachuudha. Digirii qabaachuun qofti hiyyummaa sitti dhufuu danda'u jalaa sin oolchu. Barataa ta'ee maallaqa qusachuu fi itti fayyadamuu beekuu jechuun hojii dhabdummaa akka tasaa gara fuulduraatti itti danda'u jalaa mala ittiin miliqu kan hubatedha. Jireenyi maallaqa qofaa miti. Garuu maallaqni wantoota jireenya keessatti barbaachisan hedduu fiduuf furtuudha. Namni baasii isaa hin beekne jireenya isaa hin beeku. Qursii irraa qusachuun indipendensii dhuunfaa kee ijaarrachuu jalqabuudha. Maallaqa xiqqoo har'a qusattu boru carraa guddaa ittiin hojjettu siif uuma. Financial smartness jechuun baay'ee argachuu qofa osoo hin taane isa argatte sirriitti bulchuudha. Jireenya keessatti harka namaa ilaaluun dhiphina guddaadha. Har'umarraa kaastee herreega baasii fi galii keetii beekuun sammuu nagaa siif kenna. Barataan smart ta'e dandeettii daldalaa fi qusannaa of keessatti kan ijaarudha. Maallaqa qusachuu jechuun of dhowwachuu osoo hin taane fuuldura ofii ijaaruudha. Kana jechuun waan hin barbaachisne bituu irraa of qusachuun ogummaa jabaadha. Gaafa maallaqa kee to'attu filannoo jireenyaa baay'ee ni argatta. Barataa Financial IQ qabu ta'uun tarkaanfii jalqabaadha. Milkaa'ina jireenya keetiif qabxiin lammaffaa dubbisa kitaabolee biroo dubbisuudha. Kitaaba barnootaa keessaa digirii ni argatta. Kitaabota garaagaraa yoo dubbiste garuu wisdamii yookiin immoo ogummaa argatta. Addunyaa ati hin argin sitti agarsiisu. Yaada namoota gurguddaa sammuu kee keessa siif kaa'a. Namni dubbisu namoota hin dubbisne 1000 caalaa dandeettii yaaduu guddaa qaba. Jireenya keessatti rakkoon si mudatu hundi kanaan dura namoota biroo mudatee waan jirudha. Wantoota mudatan kan ammoo kanatti argachuu dandeessu kitaaba keessaati. Dubbisuun dandeettii dubbachuu, dandeettii yaaduu fi namoota amansiisuu kee ni guddisa. Hoogganaa si godhaa jechaadha. Qaamni kee nyaataan akkuma guddatu sammuun kee dubbisaan guddatti. Yoo dubbistu kaleessa kee caalaa beekumsa dabalataa ni argattaa jechaadha. Yoo hin dubbisne garuu guyyaa kee kaleessaa irraa homaa waan ati fooyyofte tokko hin jiru. Kitaabolee akka motiveeshinii fi seenaa namootaa dubbisuun motiveeshinii dhuunfaa keetii siif uuma. Dubbisni yaada haaraa uuma. Yaadni haaraan immoo jireenya haaraa uuma. Mata dureewwan akka saayikooloojii, falaasamaa fi seenaa irratti dubbisuun hubannoo kee ni bal'isa. Dubbisni dandeettii kee ittiin namoota walii galtu guddisa. Namni dubbisu yoomiyyuu hin kufu. Sababni isaas beekumsi isaa jabaadha. Dubbisuun mediteeshinii sammuuti. Jireenya milkaa'aa qabaachuudhaaf qabxiin sadaffaa walitti dhufeenya gaarii yookiin immoo sooshaal neetworkiingii qabaachuudha. Jireenya keessatti eenyuun beekta kan jedhu, maal beekta kan jedhu caalaa deemsa kee ariifachiisuu ni danda'a. Namoonni naannoo kee jiran siif badaas ta'uu ni danda'u, akkasumallee gaariis ta'uu danda'u. Neetworkiing yookiin immoo walitti dhufeenya jechuun faayidaa barbaaddu qofaaf osoo hin taane vaaliyuu gatii walii gumaachuudha. Namoota ciccimoo irraa gorsa argachuun kallattii jireenya keetii siif qajeelcha. Kabajaa fi amanamummaan bu'uura walitti dhufeenya jireenyaati. Namni qofaa isaa fiigu ariifachuu ni danda'a. Namni waliin deemu garuu fageenya dubbata. Hiriyummaa gaariin qabeenya hiyyummaa keessaa si baasuu danda'udha. Ofii qofa fiiguu dhiistee harka namaa yoo qabdi namni biraas harka kee akka qabuuf carraa ni uumta.
Namoota beekumsa qaban gaafachuu hin saalfatiin. Gaaffiin kee balbala haaraa siif bana. Jireenyi wal utubuu irratti hundoofte milkaa'ina waaraa qabdi. Namoota jireenya kee keessa jiran sirriitti filadhu. Barataan ismaartii ta'e nama hundaa riyaa hin godhatu, garuu nama hundaaf kabaja kenna. Namoota si kakaasan waliin ooluun humna kee ni dabala. Walitti dhufeenyi gaariin investimentii yeroo dheeraati. Jireenya milkaa'aa qabaachuudhaaf qabxiin afuraffaa ogummaa karoora baafachuu qabaachuuti. Yeroon qabeenya deebii hin qabnedha. Maallaqa yoo balleessite deebistee hojjettee argachuu ni dandeessa. Yeroo kee garuu bakka hin taanetti yoo balleessite namni siif deebisuu danda'u tokkollee hin jiru. Barataan ismaartii ta'e yeroo isaa akka kaapitaala daldalaatti ilaala. Barattoonni baay'een yeroo hundaa biizii ta'uun milkaa'ina itti fakkaachuu ni danda'a. Garuu iccitiin milkaa'inaa sa'aatii muraasa keessatti bu'aa guddaa fiduudha malee sa'aatii 24 guutuu dadhabuu miti. Jireenya keessatti yeroo kee bakka hin taanetti balleessaa yeroo deemtu abjuun kees suuta si jalaa fagaachaa deema. Karoora guyyaa qabaachuun bilisummaa siif kenna. Sa'aatii kee seeraan yoo itti fayyadamte bashannanaaf, maatiif, ofii keetiif illee yeroo gahaa ni argatta. Kun immoo dhiphina jireenyaa jalaa si baasa. Hojii har'a hojjechuu qabdu boritti hin dabarsiin. Bor guyyaa biraati. Yeroo kee irratti gaggeessaa gaarii yoo taate jireenya kee boriif haala mijataa uumte jechaadha. Ismaartii ta'uun sa'aatii 24 hunda kitaaba dura taa'uu osoo hin taane sa'aatii murtaa'e keessatti xiyyeeffannaa guutuu qabaachuudha. Yeroo kee itti fayyadamuun laayif baalaansii uumuudha. Namni yeroo isaa qusatu hiyyummaa yaadaa fi hiyyummaa dandeettii jala of oolcha. Guyyaa kee yeroo jalqabdu daqiiqa 15 fudhadhuutii karooraan jalqabi. Gaafa yeroo kee to'attu jireenyi kee to'annoo kee jala ni seena. Jireenya keenya irratti milkaa'uudhaaf qabxiin shanaffaa fi inni xumuraa qaamni kee konkolaataa abjuun kee ittiin adeemudha. Konkolaataan kun yoo cabe abjuun kee karaatti ni hafaa jechaadha. Ispoortiin qaama kee qofa osoo hin taane sammuu keedhaaf humna guddaa kenna. Yommuu ati ispoortii hojjettu dhiigni gara sammuu keetti baay'inaan ni yaa'a. Kun immoo dandeettii yaaduu kee dachaan ni dabala. Jireenya keessatti milkaa'uun maraatooniidha malee fiigicha yeroo gabaabaa miti. Kun immoo qaama jabaa fi sammuu gaarii gaafata. Barataan cimaa ta'ee ismaartii ta'uu hin dandeenye ispoortiin akka yeroo isa jalaa guutti yaada. Barataan ismaartii ta'e garuu fayyaan isaa qabeenya jalqabaa akka ta'e ni hubata. Fayyaa malee abjuun kee tasumaa hiika hin qabu. Ispoortiin dandeettii xiyyeeffannaa kee ni jabeessa. Addunyaa teekinooloojiin guutamte keessatti sammuun kee waan tokko irratti xiyyeeffachuu akka danda'uuf qaamni kee dammaqaa ta'uu qaba. Guyyaatti daqiiqaa 20-30 qofa ofiif kennuun sochii qaamaa gahaa yoo taasiste jireenya kee maraaf bu'aa guddaa buusta. Qaama kee yoo sochooste sammuun kee riifresh gochaa deema. Barataan ismaartii ta'e tokko sa'aatii 10 dubbisuu mannaa sa'aatii 2 dubbisee daqiiqaa 30 ispoortii hojjechuun bu'aa guddaa akka fidu ni hubata. Sochiin qaamaa dandeettii yaaduu kee dachaa ni dabala. Walumaa galatti barataa ismaartii ta'uun qabxii daree qofaan osoo hin taane jireenya kee kallattii madaalawaa ta'een gaggeessuu danda'udha. Qabxiilee 5 har'a ilaalle kanneen yeroo kee, fayyaa keef, maallaqa akkasumallee dandeettii dubbisuu fi hariirooti namoota waliin qabdu waliin milkaa'inni kee waaranii ta'a. Isaan kana keessaa inni kun hanqina koodhaa nan sirreessa kanatti jettu isa kami? Yaada kee koomentii irra nuuf godhi. Viidiyoon kun yoo isin fayyade laayik gochuu fi hiriyoottan keessan warra jireenya milkaa'aa barbaadaniif sheer gochuu hin dagatina. Sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa isin jenna. Viidiyoo biraan hanga wal arginutti nagaan nuuf tura.